Itiyoophiyaan mootummaa giddu galeessa Somaaliyaa waliin waldhabdeewwan qabdu karaa dippiloomaasii furuuf fedhii akka qabdu ministeerri ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Taayyee Aksillaaseen ibsan. Ambaasaaddar Taayyeen haala yeroo irratti miidiyaaleef ibsa kennaniin imaammata alaa Itoophiyaa hariiroo biyyoota ollaa irratti kan bu'uureffatu ta'uu dubbatanii jiran. Itoophiyaan waliigalteewwan Somaaliilaandii waliin mallatteessite booda aangaa'ota mootummaa Somaaliyaa waliin garaagarummaa mudatan dhiphisuuf tattaaffii taasistus aangaa'onni mootummaa Somaaliyaa garaagartee jiru bal'isu hojii isaanii guyyuu taasifachuu dubbatanii jiran. Naayiroobii fi Ankaaraatti marsiiwwan walitti fufiinsaan taasifamu yaadachiisanii gama Itoophiyaatiin yeroo ammaa balbaloonni marii akka hin cufamin kaasanii jiru. Itoophiyaan bara faranjootaa bara 2005 irraa eegalee Somaaliyaan biyya taatee akka hundooftuuf gatii kanfalu lammiileen Itoophiyaa 1,000 lakkaa'amanis wareegamuu dubbatanii jiran. Ta'us aangaa'onni mootummaa Somaaliyaa gochaa wareegama Itoophiyaan kafaltee gatii dhabsiisuu irraa of qusachuu akka qaban hubachiisanii jiru. Gama biraatiin qabsoo farra shororkeessummaa waloon geggeeffamaa turan akka itti fufan gama Itoophiyaan fedhiin jiraachuu kaasanii jiru. Itoophiyaan biyyoota ollaa isheetiif dursa akka kennitu kan himan ambaasaaddar Taayyeen hariiroon baroota dheeraa lakkoofsisan akka jiran hariiroo jiru kanas cimsuu fi kan addaan citan yoo jiraatan suuphun hariiroowwan aadaa fi dinagdee babal'isuu cimsuu irratti kan xiyyeeffatu ta'uu himanii jiru. Waldhabdeewwan wayita mudatan ammoo karaa dippiloomaasiin furuuf kan hojjetamuudha jedhanii jiru. Itoophiyaan hariiroon biyyoota ollaa waliin qabdu hariiroo mootummaa fi mootummaa bira kan darbe walitti hidhamiinsa uummataa fi uummataa kan qabu ta'uu dubbatanii jiru. Somaaliyaan qaamolee naannawicha irraa fedhii qaban biroo keessummeessuu akka dhaabdu Itoophiyaan ni hubachiisti jedhan. Dhimma Suudaniin walqabatees biyyattiin gara nagaatti akka deebituuf hanga ammaatti tattaaffii Itoophiyaan taasisaa turte cimsitee akka itti fuftu ibsa kennaniin eeraniiti jiran.